لمي جرم مج اماتي نسارك قل يجيت قرو سيمبو قبيسا في نموتنا نوي ساتين باية جالة مدري حبا فياتي سا دايم مانوان الرادوانيف وبولي سيسا انقفا والانجراتا برنو تيسا كتا قرال ممفات مري فريسا يقجا جرم لمن يروكم يوجري نساتي باية قمدار لمن جالا اللي بريدو توكو قبطوري مقاني شيس جيتو جرمت وقادو بجوف جيتو دوباري باية بريدو جيتو فانا والبروني سا وقع فوتور يروكو تاسا قلفا براتان التدوري لمن اكو مشاركين ميرا جالا لأشيتين بوجي عمي غرو كان إنك جالا تويتمي وقالا مان بودر إركا كتا كتو كفات ترر بني دوري جيتونيس اكو مغافي جالا لأسا دقيسين تولي جيتي جالا لسا سمتشون جالا لي وان جالا لإساني نما هنافسي سانتاون جالا لإساني حالا نما واتون اتفوفاني ويارا كانس لامين سريتو باباريتي باجر وبيكي متي مفاتي فون بيتو قابي يارو شاسي تمفات موي لكي هرى كوبي كم نامي جولي جنة قولت دامني أدام بانا كار سرنكا كيسا دي نانجري ايه هرى قولي جنة قولت دامني أنو ستي ميرام سيب ناني رام فاتي نالتي يارو مالي كابدو خطو تي وامتو ايه وامتا موي isaanu maanaan injil aaraman oo isaanu maafire malee maanaan kan baraayni norma sanam isaani no waan simaleeyni non kaban noo waan asitti sermoniji ajdom maroomsa maali waan tare asitti maan achira kan jiram askotta chaanjira ka garanoom saatti atawa dufani baqa samne kanafi malee ay be qarshi way ignala talata no neera fadde sigafachu qarshi barbaade tu ka maali copy ka bisrne ga geesat لميتس بايتي تولون كم دا غري دوبي لمساني ديمي لوغارو باچو جيتوتس هيتو توكو باري ديت اكمو لركنين سريت ولامتن ولوبيساني لمن ولرغوساني تي بايي گمدن جيتون ماتيني شي بايي وانو دوفانيف اكسل بات منان بازو تو kanaafu lammiif jiituun yeroo hedduu bilbilaan haa ta'u malee qaamaan hanga kanatti waliin argan turan. Hin turre baay'ee hin turre baay'ina egaa turte? Baay'ina eegsiste. Ikamansi jiitu tokko. Baay'inatti gadite? Rakkoon qabu. Natti gadine? Dakki. Iskiina laata? Naa. Natti gadine? Dakki dhugaa. Ifeenshaatti gadhaa. Kamuree? Jira. Kamuree oolmaa? Gaarii namatti tola ture. baayyee tokko baayyee tokko si yaada tureetti kan koo caalaa hin caala baayyee si yaadeera si arguuf hammama kan himmaa ture hammama kan gammadaa jiru si argu kooti ani baayyee baayyee si yaadeera dhufa na jaallattaa gaaffii qabaa hammamni jaallatta hammamni dhiinsitti waa baayyee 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 baayyee. amma yeroo kana lammii fi jiituun wal faana yeroo jaalalaa gaarii dabarsaa jiru. jiitu ko. Oko. magaaf wal fuunoo jechuudha. ijoollee meeqa qoran darbee moo dhiira moo durba jaallatta jechuun aan lammaan saayin iyyuu nan jaalladha garuu dhiira tokkoo fi durba lama dhiira tokkoo fi durba lama baay'anneere durba ani immoo akkamidha jechaa dhiira lamaa fi durba tokko siin ta'u taanaan baqaa ibsi hin ta'a maal taa'aare. Walii galee? Rakkoon qabu.
yero jaalala gaari erga waliin dabarsanii booda yeroon isaanii waan deemeef nagaa walitti dhaamanii addaan ba'uuf dirqaman. Lammiinis gammadaa gara manaatti gala. Itti tolaa isaati baay'ees gammachuudhaan guutameera. Galgallis ga'ee lammiin taa'ee suuraa jiitu ilaalaa jira. Otoma suuraa ishee ilaalaa jirus bilbila isaa laphee isaarra kaawwatee yaadaan gara jiitu deemee achumaan rafe. Ganama akkuma galgala nafee turetti osoo jiru hiriyaa isaa caalaan bilbilee fi firii qormaataa akka lakkifametti. Akka mati. Gaggala taa'a. Nkaan inni nuka oofichaa hin jira. Dhugaa jiri ka? Ilaallattee taareeti. Ilaalladhee si bilbiluure. Tole ilaalladhee si bilbila. Tole. Darbee obboleessa koo bilbila margaadhaaf. Firii qormaataa isaa erga laallateen booda baay'ee gammade obboleessa isaatti bilbiluun himata. Marga nagaadha miti. Galataa waaqayyo jira. Firii qormaata koo gaarii naa dhufe nan darbe dhugaa. Tuqaa gaariin galmeessi naa gammadee obboleessa koo. Erga obboleessa isaatti himee gammachuu isaa ibsateen booda jiituudhaaf bilbiluu eegale. Jiituudhaaf yeroo bilbiluttis bilbilli jiituu cufaadha. Irra deddeebi'ee yeroo bilbiluttis matuma argachuu hin dandeenye. Sanaan boodas hiriyaa jiituutti bilbilee gaafachuu eegale. Isheenis ani waanan beekuun qabu jettiin. Lammiinis baay'ee dhiphate waan godhus wallaale. Guyyaa guyyaadhaanis gara naannoo mana jiituufaa deemuun ishee hordofuu jalqabe. Garuu jiituun ammallee bakka buuteen ishee dhabameera. Lammiitti jireenya itti cimteetti. Osoo sagalee jiituu hin dhageenye, osoo ija jiituu hin argiin ji'ootiin lama darbaniiru. Lammiidhaaf firii qormaataa gaarii waan dhufeef yuunivarsiitii Jimmaatti ramadamee jira. Hiriyaa lammii caalaan immoo waan lammii waliin yuunivarsiitii tokkotti ramadamaniif baay'ee itti toleera. Ramadiina naan jimmaa nagee. Naan illee jimmaa managee. Wal duukaa madaka. Akkasuma taata. Maarree akkasaa naan immoo karoora keenya hundumaa fi ta'an baafanne. Akkuma karoorfannetti deemna. Rakkoon hin jiru. Akkasuma tayyaa daaraanis. Waan gammachuu qabdu natti fakkaachuu diddeem. Sayyuu iddoo tokko nugee. Maafan hin gammaduu baay'een gammadaa ramada. Dhugaa kana ammaa gammaduu qabda. Gammadaan jira kun. Hin argamu jireenya keessa carraan akka. Sayyuu amma kana wajjin baranne dhumne ammas immoo kaampaasii iddoo tokko gaafa nu gahu. Baay'ee gammadeeraanis. Gammaduu qabda dhugaa. Ammallee lammiin miira gaddaa keessa jira. Haasaan caalaas baay'ee waan dhiphiseeniif kee biraatti deema. Maal beektaa lama? Ana ammaa warra manaatti meera. Korojoosii akka kan magarsaa fa'aa malee hin barbaadu. Amma isaanii nutti qoosanii nuun immoo taraa keenya. Sii galee ramne isaan qixxaanneerra sababii ta'eef nuuni akka kan isaanii malee fudhadhee hin deema. Wayyaa ammoo jijjiirraa baay'ee fudhannee dhama. Wanta wanti ta'u. Maatii mucaa kennu.
obboleessi lammii Margaanis haalli lammiin keessa jiru kun bitaa itti seeneera. Waa yaaddeesseen fakkaata. Lammii yeroo inni galu obboleessi isaa kun maali rakkinni kee waanuma si dhiphisaa jiru qofaa anatti himi jechuun gaafata. Lammii. Maal taate haalli kee gidduu kana naan taane mana? Lakkisaamuu ani gara yuunivarsiitii deemaa jiruuf aalduu tokko tokkoon dubaroonni san maaf jedhee malee abiraa miti. Maal rakkina qaba qarshii yoo ta'e ani yaaddeensiin jedheen ture. Kana kun yaaddoo maalii qabaa yoo yaaddoof taree adii. Qarshii duwwaa miti. Waan biraa jira yoo ta'e immoo natti hin rakkina qabu. Qarshii duwwaa osoo hin taane jira miti reema gara biyya tokko gaafa deemu namoota wajjin hiriyoota wajjin amma wal barutti. Darbee qilleensa naannoo isaa manni qilleensa naannoo isaa wajjin wal barutti wantoota hedduutu jira. Sanaafi malee rakkina qarshii godhadhe miti kana durattis rakkina qarshii rakkadhe beekumsa na busliin qaba obboleessa gaarii wanta ta'eef qarshiitu hin taane haalduriiwwan kanaaf jedhee malee waan biraa miti. Isa kanas immoo ati yaaddoo hin qabdu akka kanaatti amma kanaatti xixiqqattee yaaddoof ta'eennaan barumsa maalii deemaa jirta jedhamare. Ijoollee hiriyoota kee namoota achi gahan hundumaa qorattee. Erga bilbila isaanii fudhattee booddee ijoollee sanatti bilbilleetu haalduree jiru hundumaa si mijeessine ijoollee sana wajjin akkatti deemtu goona. Isa kanaaf ati waan tokko yaaddoon qabaatin kanatti irratti xiyyeeffachuu qabdu barumsa kee qofa. Amma lammii erga simboo argee guyyoottan 73 darbaniiru. Lammii irraa erremnes fagaatee fedhii nyaataas dhabee waan godhus wallaaleera. Yuunivarsiitiin Jimmaas barattoota isaatiif waamicha taasiseera. Lammiinis gara yuunivarsiitii Jimmaa deemuuf guyyaa tokko qofaatu isaaf. Ganama oppuruus ergaa gabaabaa tokkotu bilbila isaa irra seena. Arkees amanuunitti ulfaate baay'ee gammade. Jiituun guyyaa 74 booda har'a ergaa gabaabaa argiteef. Ergaa gabaabaan sunis akkas jedha. Lammii koo abbaa manaa koo akkam naaf jirtaa? Baay'ee si yaadeera. Har'a sa'a 4 irratti bakka keenya sanatti yoo wal arginu akkamidha siif danda'amaa lammii koo si arguun barbaada jettiin. Lammiinis baay'ee gammade fiigaa burraaqaas manaa bahe. Gaafa achi ga'us jiituun teessee eegaa jirti. Akkuma argeenis jiituu koo jedheetti fiigee itti marame. Maaloo rakkinni kee bu'aa ni jirtaa? Maal taatee natti machuu dandeessooti? Maal jedheen sitti akkanitti sitti mul'abe beektaa? Waan nu barbaade yoo ta'u natti mijjiitu koo rakkina keessi hin fiinee hin marne hirmaadduu aan? Beektaa miti aan sitti adda ba'uun barbaadu. Ammas maaltu narraa adda si baasaree? Wanti narraa adda si baasu maaltu jira? Garuu rakkoo wayii ni mudate. Maal ture? Abbaa kootu. Eessuma biyya alaadhaan qaba. Achi dhaxxamalee naan jechaa gidduu kana immoo Finfinnee deeme wanta jalqabamuuf nan jalqaba. Lammiin gadduufis gammaduufis akka isaa wallaale garuu ija ishee keessa ilaalee imimmaan isaa qabachuu dadhabe. Maallatti maa jirtaa jirti? Baay'een gadda. Si dhabuu godhi jechuudha? Malee kan jiraachuu hin dandeenye beektaa mini jiru? Eeyyee beeka. Furmaata akkamiinaa keessan? Ani maal gochuu hin danda'a.
جيو تا افربود لمين يونيفرسيتي دا دي بيغل او بوليسيسا حمتي نغاغا فاتيول گچ لمينيس تيكو يركبو كنا فولاتين بودا يادان غراجيتو ديمسا إسا اتفوفي ريانجيتوس لمين اف بيبلتي اكاجتين تيليغرامي كيسيني سورا ويسيف كا انجراجتين يرو لالوتس سورا ايشين جيد انا مبرا وولين كيكي فاتتوري لمين اركي با يرفت تاي اميمان اسا انقلاس وطيكي لغانجرو كانو جيتون فرين قرماتا بيوليسا ايشي وانجلا افيف اباني شدر كمان نما بيه حام باجلو تيرم سيسير اه افتي استرتي ريا كو دبي سوندي ريا مالي ريا ما شيدوفا بيتا نغارا بيتي شيرمو اي نغارا جتي نغارا نغارا لا مي جيتو اما مالتو تا بيتا واندوم تو راوتي اوميرا نوني اكنو بور في في نديم برينو غاليرا ريا ريا انكوسن برينا ارغيرا بور في فيني كو تاري وانتني ديمنو في مو بور اني في فيني غافا غلينو ويالا مو يوكين غويا سدي بودا باسبورتي اكتما اكاتاي تراوت اكاتاي تدمو اسان وانت في تنقبو اكن سينجيره ددوبين عمادا عمادا انديم تغتي تيفي اتشي جيتول شفوداتو زان كنافي اسنجدا اتشنجدا اسندبا اتشندبا دولمتي دي يباچون بربادو سيغالير ابي وان توكو فولا غوراچسو مالچچو مالچچون هنجرو اسكيسات واننجره هنغوتا هنغوتا درمايو لوغا كانا يون اتيمي لامين كونا جلامي دماچچون اوكسيتي اسمكو بي همباجرو برانديمي بارون ساكو اتيفو فاجيتي مالي جيتون ايرماف ديمتي لامين غرو امايو لوغا كانا امانو هندندين هندوفتي ديس ادون اسان يرو دمافيت ولركن سنتا وبليسي سامرغانيس برادوفي ركوكي قفانا تيمي جدي أما غافتشوني جلقبي سنان بود لمينيس لغاجرو تيمي جالتشون قوجتشون وفتقابي بوو جلقبي وبليسي سامرغانيس باي يقد مالي مالا مواي مالي اسهار تماني مال جالتا مال جالتا لمي جالتشون قفن دور اني كوكونا نرونا تيمي وانتو كونا نوسي سينجر انتوري اكا وانا نوسي دي موبيه كنتور مالي لمي مانا قانيسي سامال تاتي mana kana cita ana male na makabda na matti matu eh ana male kabda hon jere nam eh mahanna do sitire kan wana mana gauna do sitat wan ko do dab lamini siro hunda accita e jitu e ka yero hunda yu pakkasana hinne bam o kota la mafis pakkasana ta e jitu e gujal kabe jitu ngaru amma yonjirt yon uftilata
forgot to lay. Oh, that's it, be shiny. Dagan after to lay.